Gamte bona ciisa yooma. Gamte nan ciisa hojiin biyya arabaa mataan irraa jeeftee ammaan mala baafachaa kan jira malli ani baafadhu silaa amma maammadoon nama fuudhu hin jiru. Maammadoon waqti na fuudhi jettee gaafattee yoo gaafatte yoo si gaafates makiinaa qabdaa bajaajii naa bittaa namaan ja'a. Ana ammoo wanti godhuu qabu Itoophiyaatti amma ji'a jaabichaa hojjedhaa naa gamte dadhabe nan galaa. Ji'a jaabichaa hojjetan ji'a jaarsanii ji'a sadii soofaan naamina nan bitadha. Kan ji'a tokkootiin handaaqqoo naamina nan bitaa. Ji'a tokko immoo ji'a lamaatiin harree wadala harree lamaa fi gomma gaarii tokko nan bitaa. Kan nagadaam gomma gaariin oofa galee. Nama gomma gaariin oofa amma uf yeetarra mala baafadhe tooftaa baafadhe nama tooftaa lolaa tooftaa hiyyummaa ofirraa qoladhuun baafadhe amma. Handaaqqoon as naaf buufti killeetii as nan gurguradha. Harreetii afuroshkaa nan bitaa wadala harree lama nan bitaa maammadoon wadala harree lamaan kan wajjiniin jiraanna naan jette quba baasee har'a kun. Lakkii makiinaa naa bittu malee wanta mataa gadi galabbaxamee badii asii yatoo duraa badii yatoo duraa si haa dhabanii. Makiinaa naa bitii maalii naa bitu naan jeen naan hin jiran dadhabete hattuu dugda na cite kunuu nan ciisa faara hin qabu hattuu na dhukkube kunuu. Makiinaa qabdaa maal qabdaa mana qabdaa naan jeen qanani'ana. Nama deemuu bichaa no. Nan deemaa amma namitti ana dhukkube faara na dho'a yeetan ji'a jaabichaa hojjedhee deemaa ji'a ja'an kana jara kana hundaa ittan murteessaa gomma gaarii tokko nan bitaa wadala harree lama nan bitaa nan qoronya'a biyya keenya keessa shaakiltiin guutte timaatimii shunkurtii kana achi fe'ee as fe'ee sarratanyaa kana as fidee achi fidee gaxarii gara baadiyaa baadiyaa gara magaalaa olii gadi shir shir je'ee jechaa maaksii funyaanitti godhee akka uufuun harree ija nan balleessine gofoo bitadhee balaas kan qofa amma karoorri koo mana ijaarradhee naga'amu. Ganaa shitti beetii hombaa xaraguu harree biyya tiyaa oofuu nama yaanan. Chaw baqqaa nama. Maammaduun magala harree lamaan kan wajjiniin oofnee galgala dugda wal sukkuumnee fataa jennee wajjin jiraanne jettu quba baasi. Quba baasi naa gamtee nan gala. Quba baasi dafii. Oduu namni na qabatin na qabadhu. Anas sin jee makiinaa na daajii waan itti guuttatu hin qabu yaa goowaa. Goowaa. Gowwaa dooma makiinaa bitti bajaajii biti naan hin achi teessee. Wadala harree binnee wajjin guduuffannaa ka'ii hidhadhuuti surree surree hidhadhuu ka'ii qabattootti jabeeffadhuuti hiyyummaan Itoophiyaa makiina ni miti kan sii dabartu yaa goowaa. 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 Of keetii makiinaa yoo oofan namaaf dabartu teeti. Siin dabartu gadi si liqimsiti dacheeni makiinaa hin barbaadini harree bitannaa ka'i. Ka'i. Ka'i harree bitanna wadala harree bitannee oofna. Haa galabaxu yaaddu fagoo yaadda gaggeessini. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan, dhiironni dubartii qarshii qabdu filatanii fuuchuun sirriidha. Eeyyeen dhibbaa dhibba sirriidha. Dhiironni dubartii qarshii qabdu filannoo ofii taasifatanii jaallatanii fuuchuun barbaachisaadha. Eeyyeen dhibbaa dhibba barbaachisaadha. Dhiironni dubartii maallaqa qabdu jaallatan gowwaadha. Gonkumaa gowwaa osoo hin taane qaruuxee fi gamnaa jechuudha. Sababiinsaas dubartiin qarshii qabdu dubartii kaayyoo qabduudha. Dubartiin qarshii qabdu dubartii sammuu qabduudha. Dubartiin qarshii qabdu dubartii kaayyoo biyyaa baateef beektee dalagattuudha. Dubartiin qarshii qabdu dubartii bultiif barbaadamtuudha jechuudha. Kanaaf dubartiin qarshii qabdu wama hundaayyuu ni qabdi. Ka qarshii qabdu imaanalleeyyuu ni qabdi jechuudha. Dhiironni dubartii qarshii qabdu fuuchuun qaroomina malee doofummaa miti hubadha. Dhibbaa dhibba ni. Akkam jirtu har'a mudannoon isinitti himaa. Ani nama language irratti baay'ee jabaadha afaan irratti jechuun Amaariffi koo bara durii dhiisaati ammumayyuu caammaan kaawwatu kaalsiidhaan lafarra deema akka barbaade. Garuu baran yeroo jalqabaa Finfinneedha dhaqee tokko obboleessi koo Wallaggatti deebi'uun qaba. Obboleessi koo yeroo Wallaggatti kan na geggeessuuf jedhu taaksiin nu jalaa guute taaksiin as koo dhaqu. So taaksii matti nama tokko malee isheen jennaan itti na kennee tikeettii kutadheera gatiin ta'eef tikeettii kee kanarraa kana laallattee makiinaa seentaa naan jedhee taargaa quxurii isaa natti himeeti na biraa deebi'ee. Yeroo ani deemee as koo ga'u raddaatiin akkana naan jedhe tikeettii qorxee shan jedhee na gaafateenna. Aawo qorxee shan jedheeniin. Na oo Wallaggaa gimbii የልብስ ራዳ naan jedhee. Akka arrabsoo ta'e nan beeka. Warri kaan natti kolfanii isaa booda makiinaa keessa erga seenee booda harmee koodhaa bilbilee teetee akkas akkas jennaan akkas naan jedhee maal jechuu isaatii jedheen gaafadheeniin. Gaafan gaafadhuuni ayi tikeettii kutatteetta na kutatteetta jetteeniin kun rakkoon qabu yoo sitti kolfes kolfan qabu naan jettee kan baay'ee na taajjabsiisu amma yoonaatti baay'ee kan natti kolfee maraatee gangalachaa ture makiinaa keessatti ijoollee Oromooti ijoollee Wallaggaa keenya Wallaggatti gad deebi'aatti turre gatii ta'ee fi ijoollee keenya ture afaan Oromoodhaan natti maraatanii kan kolfaa turan garuu waan tokkoon siin jedha tarii nama kolfiisa ta'uu danda'a ani language kana irratti irra keessas jalas nan deeman akkuma argadhe nan bakka nan balali'a gaafatti ka'uu gaafan barbaadu qassadeen deeman garuu dhugaan dhugaadha gaafa haasofnu garuu qubna garaatti gaafa deebinu waan tokkoon isiniin jedha wallaaluu keessanitti namni isinitti isa kolfu kolfuuf isa dhiisu wallaaluu keessanitti hin qaana'inaa isa wallaaltan irraa baruu dadhabuu keessanitti qaana'aa malee yoo kuftan kufaatii keessanitti hin qaana'inaa kuftanii ka'uu dadhabuu keessanitti qaana'aa malee. Amaariffi koo ammaa garuu anaaf isin gidduutti iccitiidha. Nama kan biraatti himtanii namni kan biraa dhagee jenna qaxii isaa wal lolla. Wal loluu qofaa miti xorneti bara Haile Sillaasee ka'an nama kan biraatti himtanii jennaan kuni mistiradha jechuudha. Garuu akkuma mistira ta'etti naa qabaati garuu yeroo hundumaa immoo waan tokko sammuu keessanitti yaadadhaa. Wallaaluu keessanitti yoomiyyuu maal hin ta'inaa hin qaana'inaa. Wallaalummaa keessanirraa baruu dadhabuutti qaana'aa malee. Kufaatii keessanittis hin layya'inaa. Kuftanii ka'uu dandeessu waan ta'eef. Garuu ka'uu yoo dadhabdan layyaa. Nagaadhaan naa tura. Guyyaa gaarii. Gurbaame afaan Amaaraa kunii afaan sun biraatii jedhe sun eessa jira laata dhugaa utuu hin arge itti marmee man dubbisa. Ani jechuudha akkuma kaleessa isinitti madhe mudannoo koo afaan kun na biraa nafne. Gaafan biyya kana dhufus akka carraa ta'eeti mucaa Itoophiyaawii tokko wajjin iddoo hojii ani itti qacarameetti hojii koo jalqabaa ture. Isheen akka manaajeraati taatee jirti ani immoo hojjettuudhaan ture. So waan tokko gaaraajii wayii keessa tureenna naa cufii jedheenii gaafadheen ture jalqabaa takka ture tananii nan bilbileef daqiiqaa 20 tokko ture naa banuu dandeessaa jedheen gaafadheen amaariffichuma gaa amaariffa koyyoon amma saasee immoo waaqumsi isiniif dhiisu waan aan jettu እና gaafa akkas jedhuunini maallaan jette አሁን ዝጊ አላልሽም አሁን ደግሞ ለምንድን ነው የምከፍተው ምን አዝነሽ ነው naan jette እና jaartii dulloomtu ture dhaabbatee kan na kadhatu akka ani ol galchuunii fi jaartii wanti jedhamu narkaa badde dhugaa waaqeeti eessa akka inni lixee na barbaade na barbaade na barbaade naa dhufuu dide isheen immoo irra deebitee ምን አዝነሽ ነው አሁን ዝግ ያላልሽም jettee na gaafattiiniin isaa booda yoo maal jedheen xuruudha በቃ የሴት ሽማግሌ ናት jedheeni እና natti takka isheen okay naa jette silkii ishee cuftee naa bantee erga galshee booddee aroogiitii naa dhufe gittimmeedha si'a tokko tokko koo gaafa rakkattan jechuu isin barbaadan xillitti itti baddi gaafa wanti sun darbee jedhamu hin jedhe isin dhufa miti yoo akkuma kanaan ta'e Isaa humni ganama dhumaa malli galgala dhufa isa jedhan tokko jechuudha. Isaa booda nan bilbileef deebise. አንቺ ምን አለበት ብታስተካክለኝ ብዬ ጠየኳትና kolfiit itti duute waaqayyo ameen namootuma cal jettanii namatti kolfitan kana waaqayyo isiniif dhiisu nagaadhaan naa tura.